Hankii gazaanyi dasaalan hin jedhama. Bakka ammatti argamnu kun godina kibba Lixashawaa aanaa iluu ganda jigduu miidaa zoonii miidaa garee miidaa keessatti gaheen hojii kiyya hojjetaa misooma hundaati. Akkuma nama maqaa kiyya isiniif ibse isinis maqaa keessanii fi gahee hojii keessanii naaf ibsuu dandeessu? Akkuma ati na gaafatte maqaan kiyya Warqinaa Gammadaa hin jedhama. Godina Shawaa kibba Lixaa aanaa iluu ganda jigduu miidaa. Midhaa irratti kan argama. Hojiin kiyya gaheen hojii kiyyaas qonnaan bulaadha. Tole, obbo Warqinaa maqaa keessan naa ibsitanii jirtu. Amma yeroo isin ilaalaa jiru waan ta'e hojjetaa jirtu waan ta'eef waan hojjechaa jirtan kana naa ibsuu dandeessu? Waan isiniif ibsuu nan danda'a. Amma boollaa kana qofforee kompostii hojjechuu dhufan meeshaalee na barbaachisan qopheeffachaa jira. Obbo Warqinaa wantoota kompoostiin irraa hojjetanii fi meeshaa qopheeffatanii akka jirtan naa ibsatanii jirtu. Isa kana ammoo maqaa isaa naa ibsuu dandeessu? Isiniif ibsuu nan danda'a. Meeshaaleen kompoostii qopheessuudhaaf na barbaachisan akaafaa doomaa fi naqxuu bishaanii. Meeshaaleen immoo kompoostii kana irraa hojjechuudhaaf na barbaachisan immoo dikee, daara fi baala magariisaa kan tortoruu danda'an agadaa fa'adha. Fi meeshaa kompoostiin irraa qophaa'uu danda'u qopheeffattanii akka jirtan natti himtanii jirtu. Innis egaa kompoostii qopheessuudhaaf qophii dursaa akka gochaa jirtan argeen jira jechuudha. Innis maanni meeshaa keessa doomaa, akaafaa, meetira, firfirsituu bishaanii akka qopheessitan argeen jira. Inni kan biraa immoo wantoonni immoo baalli magariisti jira, daaraan jira, dhoqqeen horii jira, toophis olii yookaan immoo biyyoon gubbaa kan jennu sun jira waan ta'eef isa kana immoo tokkoon tokkoo isaaniitti natti argisiisuu dandeessu? Isin ibsuu nan danda'a. Amma meeshonni kompoostii hojjechuudhaaf na barbaachisan keessaa tokko doomadha. Doomaan kun lafa ittiin qotuuf na barbaachisa. Akaafaadha. Akaafaan immoo biyyoo keessaa baasuudhaaf. Meetirii kun immoo gadi fageenyaa fi bukkee isaa hanga isaa ittiin safaruuf. Kun immoo firfirsituudha. Firfirsituun kun immoo kompostii sanatti bishaan itti naquudha. Inni kun immoo qottoodha. Qottoon kun wantoota na barbaachisan achi keessatti amma kan akka agadaa yookaan baala magariisaa kana xalaxxafee itti galchuudha. Akkasuma wantootni kompostii hojjechuudhaaf nu barbaachisan haftee midhaanii, baala magariisaa, daaraa, dikee fi agadaa. Obbo Warqinaa, meeshaa kompoostii ittiin qopheessuu dandeenyu kan akka bishaan firfirsituu, doomaa, akaafaa, qottoo, meetira natti argisiisanii jirtu. Inni kan biraa immoo wantoota kompoostii barbaachisan haftee midhaanii, daaraa, baala magariisa, dhoqqee horii kan biraa biyyoo gubbaa natti argisiisanii jirtu. Kanammoo akkamitti akka naquu dandeenyu natti argisiisuu dandeessu? Na gaafattan kan nu barbaachisu boollaa. Boolli kun bal'inni isaa meetira lama, dalgi isaa meetira lama, gadi fageenyi isaa meetira tokko. Kanaaf haala ittiin hojjennu immoo ol dura duuba isiin agarsiisuu hin danda'a. Amma haftee midhaanii kana hafna. Sababni isaas akka kompostichi biyyee ittiin walitti hin makamneefi. Kanaaf goggogaa waan ta'eef bishaan waan barbaachisuuf bishaan itti naqna. Lafa irratti agadaa keessa afna.
Latina. Makana tan sudan bala magarisa kana ra kitchena. Amma tanse dike yokan oke orizitu itinamma. Dike yokan oke oriti gone. Stebbi nuwa fe bishan tinakud. Dara tiguna ada kakana alka kanat an sudan amma dara kanaran bishan etenangna bishan da wacin urudi kanat an sudan biye bedat dinama afaira afuda kanan finne yokane mo tumure osontane jia jiani anga yero sadi akagalabatamu tasis kuno komposti kenya hal makanan tumurera afa kana sirasne ti komposti kuni gausa yokane mo ne jechusa kana kabanna enni kunino ayero sanetti sa kana males jia jian ero sadi devine bolla bira qobbesene bolla bira tigaragalchina tole ka bo warkina ademsa compostin itinna mundasa nutargisistani jirtu nisma ni jalqa ba afte midani tikanname afte midani sentimetra kudashan kantau yabinasa asiul nagtani ni sanas bishan itinaqudan itidabalu danimmo bala magarisa fiya gadan itinamme jira inni isar bishan itinaqudan inni kambrammo oke ori itinaqtani oke ori simmo bishan itinaqudan kanbira darbitantau sati inni kambra dara dara da daras bishan itinaqtani kanbira darbitani inni kambrammo biyo gubbati biyo gubba bishan tinakudan stepir masa wal irade debu ana kumamma naqaturta sanad gize lama irade debitani kambolla kana guttani kana gawan baaye nu barsistani jirtu compostin wakato jatame faida akanni nu kennu dandau lafa jalatti wal nyate faida dadati fakan woluta wan baaye ranu barsistani jirtu konnan bultonum tikenya kandralle dike gubaratti basani zimani gubarra basani masiratti katansun askesatti walnyate akata albuda gaadu kenne lafa kenya nu gabbisu dandawutti wan baaye iranu barsistani jirtu jedeni kanini ana manu amma siga gubba marata kama amma argaje jiru kanatti afa gubba aftani jirtu afaan sinaftan kun akka bi composting kenya bishan nutti nagresun ke sainur kunef nu gargara wanteef kuni waan gaariidha inni kan biraa ulee safartuun kun nu bira jirti ulee safartuun kun ho'iinsa kompoostii kana safa ittiin baruudhaafi kompoostiin kun yoo ulee kana keessaa fuune yoo ta'e kompoostiin kun wal nyaataa jiraachuusaa yookaan immoo jiidhina qaba moo hin qabu jennee ittiin ilaalu inni kan biraa kompoostiin keenya ga'e moo hin geenye jennee ilaaluudhaaf yoo hin qorra ta'e qorre taanaan ga'eera kompoostiin sun itti fayyadamuu dandeenya jechaadha. Amma kompoostiin kun akkamitti yaalli nuti qophaa'e egaa baruudhaaf
ballin metera lama dalge metera lama wajjan sa si gadi metera tokko kuni qabeen nuti composti askesa yegnu limo meter kubi nuti askesa yegannu meter kubi afur composti askesa qamna yechuda kana siga qunnan bulan akanati fayadame yo masi sarati baseti fayadame bua bala taawon galike nyanu jala samusana jala bararamu danda wante bifakanatin otti fayadaman gari dawan jedu kanan qabani composting kuni siga akanata fun qabu ni gubba fi jala walqita walinya to composti kana walin makudaf bolle bira qopesine jiajian gize sadi garagalu qabaychad compostini gaudaf jiasadi tifudata nanno keje kun nanno baddare wanteef jiasadi ke satti gawanteef composti kana jiajian daddabarsu qamnis daddabarsu ku kan barbaati sef compostin gubba jiru fi kan jala jiru walmake albuda ga kanu kenu rendau kana fi daddabarsu qamna jechuda ala kanan qopesitani jirtu ala kanan qopesun immo faida mali qaba jettani yaddu naif su dandesu eni siif sun danda amma ga kuma bekam composting kuni buwane ni qabu bayeda tokko gabbina biyetif ni fayyada lamata mo iddo taawo bu'e baka iddo taawo bu'e to numa biqiltu le ha ta'u sanyi midan lafa faca nurre ha ta'u nu gabbisu danda akuma salbatre roban nikameto demu dandaw biyeso ana composti mbaye no gargara faidan composti gabina biye dabalu fi bishan lafalle kaseenu ukanimo kinse biye kanu mamne nu fayada yetani naibstani jirtu yo kanato jachu banne mi dansa mal jetani yadu mesel eni akuma seni akuma bekamu composti kuni kani nu fayadu bakka inni jirrete ma fakkeenya foso komposti kana hojjechuu baanne xaa'ollee gatii ittiin binnu sun nutti guddataa gatii isaa san deebisee immoo gabbina biyyeetillee dhabna nuka miidhaa isaa nu ibsitanii jirtu miidhaa kana nu hojjennu yoo ta'e xaa'um warshaa binnee itti fayyadamnu sun miidhaa akka ta'e inni kan biraa gabbinni biyyee keenyaa nu jalaa hir'achuusaa inni kan biraa bishaan lafa keenya nu jalaa dhiqee balleessuusaa nuifibsitani jirtu qonnaan bultoota biraatiif immoo ergaa yookaan dhaamsa biraa isin qabdan naa ibsuu dandeessu ibsuun danda'a ergaa nani qabu qonnaan bulaan naannoo kiyyatti argamu hunda anarraa akkanan hojjadhe kanatti narraa barateeto isinii yaada kana nu dabarsuu keessanii baay'ee galatoomaa baay'ee galatoomaa.